Hordoftoonni fi daawwattoonni ani caalaa fayyisuudhaafin akka inni fayyu jee nama sheekaa ergee fi hangasumaa umee ramzii Aynabuu hangasumaa umee maaliif goo hin godhinaafi sheeka san itti itti fiddanii itti hin finne sheeka san itti yaadeetiin Ramzillee sheeka haga gurbaa qabee gurbaa cafaqu. badala hafarsaa cafaqu maaliif fi nama Sheeka sheekaa san itti hin fidde. barbaadin badala obboleessi kiyya Maata gubbaa yoo daansii naansi. taphattu ammoo nagaya feenaan wanni sheektichi fide mana kee keessa jirti obboleessa mana kee keessa ilmaan kee keessa sheektichi mana dhaqeeti aayilaa tee keessa taa'ee deeme waanin yoo nagayaan hafarsaa kan gadi hin dhiisu taate waan mana kee keessa sirra ga'u jiraatu eegi fanjii ajaa'ibaa tan mana kee keessaa si dha'u jiraattu an namticha tasgabbeesseetiin bareechee tolchee dirqama caalaa ati harka san laaltee tolchuu qabdaa jeen itti erge caalaan hidhaan inni hidha. Warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya. Bes har'a obboleessa kiyya hedduu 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 takkaan itti gammaduu ture wallaahi. Gammachuu isaa ol beetiin harkatti cafaquu ture. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu akkam ooltan. Har'a hedduu takka koflallee qabachuu dadhabe wallaahi azabbii isaa saniif gammachuu hedduu takka gammadee. Maasha Allah Obboleessa kee dhiise argiteemi. Diinattu akka Maammata hedduu takka gammadeetiin kimiyaa teenya na dirmadhu rabbii jii na dirmadhu rabbii jii lubbuu na biti gammachuu kan isaan hin baqaqin ilaalla. Kun wallaahi dhugaa dubbachuu waan Alhamdulillah nama istaahil gammachiisu sitti qabu. xiqqaate wallaahi Laakiin billahi akkana sitti hin xiqqaate wallaahi gihaa kee ganaan an sii kan nuu jira Laa, dagaa laa, laa. ganaa mee maammata akkamii Laa hin barbaachisu. mee namichi Maal kun yoo jette Hangaa takka natti dhaaddatee fi arra dhaabbatteeti kimiyaa teenya rabbii jii lubbuu tiyya na biti obboleettii tiyya na dirmadhuu jettee boo'u jirta. Kan murtee maamma qixaaxa gihaa Anama sana murteen argannu argiteemi. Itti xiqqeessite Asirratti isaa ramsi. furmaata isaa dirqama malee akkuma deengatti siin jedhetti dirqama furmaata isaa Obboleessi tumaan kiyya laaluu raammata qabda. numaa Inni achii godhuuf. bahuu qabu. Arra raammata Harki numaa takka- godhuuf dhaabbateeti maal irraa barbaadda aruusaan sii godhu jira aruusaan caalaa godhu jira bar haflaan caalaa godhu jira bar jeeti natti dhaadate ture istaahil itti xiqqaate waan kana ta'eefu hedduu takkaan itti gammadee jira Laa, kun gammachuu gammachuu qabu. keessaa kofla kana dhaqna jechuun jiran gasi laamma iddoon Laa, kaameraan ta'e Gammachuu hin qabu. gammachuu koflaan qabachuu dadhabee wallaahi Har'a immoo waa sirraa eeggamne haasaa jirta. Maaliif akkamitti waan irraa hin eeggamne godhaa jira Ai. Baasuu feenaan Illee yoo ta'e argitee hafarsaa baasuu feenaan daqiiqaa takka natti hin fudhattu si baasuun daqiiqaa takka. Harka Maali? kennee jira. Akka inni adaba Harka baru kennee jira jeeti gabaabumatti. Muhammad. Akka Harka inni kennuu adaba baru barbaaddami. jeeti. Ee. Akka adaba fudhatu barbaaddami. Eh. Adabni kana caala hin jiru. Ifaan akkasitti irratti dhaamsamee cafaqu jira ramziin irra deemee. Istaahil Waan waatu kaarabaa jira. sirra Viidiyoo san laaltee dhaamsaniiti. jirtaa miti? Chaabboonii sirra Laaltee ciranii jirti moo laaltee jirti Laaleetiin viidiyoo san? jira. Kalaas. Chaabboonii sirra cite ati huccuu Hatta ofirraa mush. jirtu hin qabne huccuun tee mana kiyya jirti. Atii huccuu waan ofirraa jirtu hin qabne uffata uffattu hin qabne huccuu sirra ciree akkasa si cafaqu jira akka maraataatitti. Bagana yaadatte gaarra obboleettii tiyya na dirmadhu du'atti hin jira du'aa kiyya dhakkabadhu jettee. Du'aa kee si dhakkabachuu hin wallaalle jiraa keetii si furachuu hin wallaalle qixaaxa haa baruu jeeti yeroo dheertuu kana dila hanga ati azzabamtu sitti hin dhiisu maaliifin sitti dhiise hangaanii fi haareetti jalaa guddifamtuuti jee ati guddisaa gana guddisaa feeta si tumanii akka ajaa'ibaatti maammata ati namicha kanaaf raammata godhi jettaa. Aboo allaal duras odoo waan kana argitee adabbii hagana ga'u inni hin seenini mucaa inni kan akka ba'u furmaata jedhee dubbate gaafa dura qabame. Maali aara keeti kalee dheengadda illee argitee mannummaan viidiyoo seenuu dideefan mucaa kan akka dararamu jira tokkan argitee kaarabaa irratti Atuu mataan kee cafaqu rakkina jira. atuu mataan kee rakkina guddaa qabda. Rakkoo takka hin qabu, ani rakkoo Si qabu jeetiin argitee jira rakkinni ati qabdu gaaromina kee kanaan obboleessi kiyya gana dhufee ati kan akkanas nyaachuu jira. Haana nyaatu. Ani Dhugaa sitti raammata hin wayyaa godhuuf obboleessi Akkasitti kiyya waan cafaqamee akkasii akkatti warwaataa Akkasii jira. ifaa si dhaamsaniiti. Of argee jira. Kamiyaa teenya rabbii rabbii jii raammata anaa godhi lubbuu tiyya na dhakkabi na baasi lubbuu Kala tiyya kana ani maal ji'a ta'e? kottuu na fudhadhu jee. Barboo sii obboleettii wajjin dhalate san dhiisi. Maaliif abbaa ilmoodhaa harka cabsa? Anaa Abbaa ilmoo maaliif harka cabsa? Ka ilmoo isaati dalagachuu hin dandeenye. Amma Arra ilmoo isaati kubsii abbaa takka gabbee fidachuu hin danda'u. Akka biraa dhabu itti kadhata. Harka kamiin dalagata namni harkaa fi miilaan jiraata. Sambar laalkii. Maarra dhaabbatteeti ati daa'imni kiyya san garaa sin gubu. Dhugaa na Ilmaan guba. kiyya san sin Na maramu. guba inni waan bareeda dalage hin jenne. Duboo maarra dhaabbatteeti rahmata obboleessa kiyyaa godhe. Dhibbatti wanni afarsaan dalage. Hordoftoonni akka jirutti ilma Oromoo guutuun obboleessa sitti ergite caalaa miidhiyatteeni halaalan dhaqu kan naan jee tokkoffaan duraa ati. Wanni isaan tokkoffaan wallaalanii muqaffalummaa isaanii namicha nuti itti ergine yaadatu kan imaamata adii sii fidee dhufe namichi ifiifis imaamata adii mataarraa qaba. Ee sheetichi. Ee sheektichuma sanuu Eenyu wallaaltaniiti. fideef ta'an beendu Ee eenyu ergeef ta'a sheekticha ati ulaa dura Mee haqlii teessan bar laala. maammata ulaa dura geessi deebii mana isaanii garsiisi deebii siin jedhee mana Eega. garsiifte sheekticha. Ammoo muqaffalummaa teessan Ofii finnee. sheeka nuti fidatee. Ayyee maali? Isillee ergitu. Yaa Rabbi. Isillee waamtan. Amma ishii Akkamitti dhuga mee barbaadu namni kun caala eessaa fayyi. dhufee eessa Sheeticha deemaa? erga isii. Kiimee Sheektichi kun ergite. eessaa deemaa? Eessa deemaa jettanii adda baafattanii huccuu adii lamaan deema sheektichi. Huccuun adii lameen imaamata lameen tokko caalaadha kan hin jeen tokkichaan kan kasaati. Dhufee namtichi na qaraatiin inni qareessan qaraatii maaliiti? Quraana qara'e moo maal qara'ee deeme? Hordoftoonni fi daawwattoonni ani caalaa fayyisuudhaafin akka inni fayyu jee nama sheekaa ergee fi hangasumaa umee ramzii Eynabuu hangasumaa umee maaliif goo hin godhinaafi sheeka san itti fiddanii itti hin finne sheeka san itti yaadeetiin Ramzillee sheeka haga gurbaa qabee gurbaa cafaqu. badala hafarsaa cafaqu maaliif fi nama Sheeka sheekaa san itti hin fidde. barbaadin. Badala obboleessi kiyya Maata gubbaa yeroo daansii naasii. taphattu ammoo nagaya feenaan wanni sheektichi fide mana kee keessa jirti obboleessa mana kee keessa ilmaan kee keessa sheektichi mana dhaqeeti aayilaa tee keessa taa'ee deeme. Waanin yoo nagayaan farsaa kan gadi hin dhiisu taate waan mana kee keessa sirra ga'u jiraatu eegi fanjii ajaa'ibaa tan mana kee keessaa si dha'u jiraattu an namticha tasgabbeesseetiin bareechee tolchee dirqama caalaa ati harka san laaltee tolchuu qabdaa jeen itti erge. Caalaan hidhaan inni hidhate tun amma Amma laal. maal irra Siin dhaabbattee jedhee deema anis. obboleessi keetii raammata kun Wanni- obboleessi kee caalaa jalaa baasi. Laal wanni irra dhaabbadhee siin jedhe dheengadda akkuma caalaa argitee micaalaan ba'u malee jedheetiin argitee micaalaa gadhiisuu qaba hafarsaan jennee addan bilbilaa fi waa hundaan argitee isuma sanuu cinqaa turree miire. Hafarsaan gadhiisuu hafarsaan gadhiisuu dhabu akka bahetti illee ba'u bahee jiraa micaalaan lubbu. Dhugaan harki cabee jiraa miidhamee jira. Waan dogongora inni dalaga irratti ammallee kabiraa inni illee akkas haa ta'u hin barbaachisu beekadhu. Wal jalaa kun Ramzii barbaachisaa. jechuun maashaallah hedduu takka na gammachiiseetiin hedduu Wal si takka. gammachiisinii. Way koflaa ajaa'ibaa kana maashaallah gammachuu keessaan. Laala. Wallaahi ajaa'iba addaa kana gammadee arra Wal si gammachuu gammachiise. haflumaan hin godhatin. Inni- Arra afarsaa akkasii qixaaqqixee haareetti jalaa guddisa ajaa'ibaa guddisu jira bar. Bar of argee. Qixaaxa Of haati argee isaatii fi jira. abbaan isaa takkaa isan qixaaxini arra naa qixaatu Aboo jira. rabbii jedhii kiimiyaa ta'etti naa bilbili. Aboo rabbii jedhii maammee tattana naa dheengadda wal bara. Beekaatii yoo bilbilanuu bilbilli nama akka inuma na seenuu hin Akkas dandeenye jedhee godhee dirree jira. walwaatu jira irra mijaan kun. Of argee jira. Eh? Inni Maamad ati balleesse ati waa dogongora gubbaa dura inni dalage irratti ammallee dogongora dalaguudha. Achi ati asii isaa akka taa'aa jiru sana irratti afaqu maal siin jedhaniiyyuu. Viidiyoo tallee Ani raammata hin qabu abbaa fadheefuu raammata hin godhu obboleessa kiyya raammata hin godhuu fi akkas barbaadde yoo dhugaa feete maalirra dhaabbadheetiin namicha abbaa ilmoodhaa harka caccabsee akka caalaan hin dalaganne arra hafarsaan Caalaa harkan caccabsine ilmaan kiyya harka caccabse malee caalaa harkan caccabsine ilmaan kiyya agabsee barinni. Tun dhugaa. Namni ilmaan kiyya agabse akka nama na agabseeti ayyoo dhugaa feete. Tun dhugaadha. Eh, Caalaa ati harka akkamin cabsee laalaan jira. tu Miidhee caalaa jira. harka cabsu caalaa hin cabsine inni inni keekiyyaa fi idaaya harka cabse malee caalaa hin cabsine. Tun dhugaa bar. Amma laalka ta isaa irratti tana dabaluun immoo hin taatire yoo deebi'ee harki cabe kunillee harki cabuu qaba jennee taa'u laalu dalagee yookaan inni immoo waan bareeda godhee caalaa harka cabsuu gammachuuf miti. Amma caalaa harki akka cabee Ani jira. maatii kanaa shakkii Isas jira. Rabbi haa fayyisu. Obboleessi kiyya maal jechuun jira ramsiidhaan inni dhageessee kaameraa keessa taa'e maallaqaan sii kannaa waan ati feetuun sii kannaa na gadhiisii. Yaa aboo gurbaan gurbaa mallaqa illee irraa fudhatuu miti hin fudhatu ramsiin. Ee, niin beeka akka inni Ramsiin maallaqa irraa fudhatu. fudhatee argitee Waan inni jaartii godhe fa'aa fi waan argitee inni caalaa godhe san guutuu irraa kafaluuf ta'a. Saniin Ee, ani isa baasuun natti cafaqaa hin milkaa'e namni hin taane. cafaqamne kana cafaqu jira inni. Kanaaf jecha eh, yoo barbaadellee ofii adabta obboleessa keetimi ofii adabi cafaqi malee eh, nama aara qabu irratti Obsaayyee sharxii dhiibdee- hayyee sharxii takka irratti hafarsaa. Sharxii takka irratti ramza hafarsaa ramzi harkaa baasa. Eh, Sharxiin irratti itti baasu ni goota gaa. Achi godhu. Ati ni goota ati waanii an sirra kaa'u ni goota ati. Ani godhu. Hafarsaa akka ba'u feetaa mira jeerka. Eh. Hafarsaa asiin sii fida asitti hafarsaa qixaaxaa nan qixaaxi siin jedhu ni qixaaxxa. Tilmaatu. Ni qixaaxxa. Harka inni caalaa cabsisanii sirra akka mush inni caalaa harka cabseef harka hin cabsine. Asitti nu Qixaaxa dabalu. ajaa'ibaa ni qixaaxxaan hojii. Qixaaxa ajaa'ibaa ta'ati barbaada. Waanii an isarra dalagi siin jedhu guutuu irratti dalayda. Fuudhee. Tamaam akkas taanaan borurraa taakkaa jeetiin eegaanii fi atii kun beekii nama yeroo dheertuun wajjin itti asittis rakkattee ilmaan keetirraa fi haadha mana keetiitirraa azabamtee Ay, kunoo hunda baatii laaluu fi qabda baate. baatii fi wayina bira taa'u jirta dirqama arra harka si darbuu hin qabu. Sa. Annamaan sirra waan je haa ja'uun hin qabu maaliif atii tokkichaa kana bicheetu natti hirkatee jira. Sa tokko jira. Atii kana achi si darbuu hin fadhu. Dirqama waan ati naa san CGN hin godha. Ammoo sii jeeniin godha atis naa jettee tana godhu qabda. Obboleessa kiyya waan hin qixaatu siin jedhu guutuu ni qixaatta. Waan hin godhe siin jedhu guutuu ni goota. Amma duraa dhaggeeffadhee waan ati naan jette waan kana godhi akkasumatti godhuu jiraa miiree ammas taanan borus Amma taanan durattis goote galatoomi galanni kan hin badin. Waan ati jette ni Amma godhaa immoo miti. amma dirqama akka obboleessa kiyya qixaaxa gahaa no asitti qixaaxuun sii fada. Erga achii bahe. Eega asii baheetiin mana kana sii fida. Bakkuma tanaaf achumaa baaftee ajinnaan Asii baateetiin ilma mana adabbii kana asirratti sii argitee fide. itti fudhadhu arguuf Tamam. teessatis. Ati tarkaanfii dirqama irra fudhatta. Eega Dirqama waan kiyya. kana taateefu borurraa taakkaa jennee baanee ramzii hafarsaa bakka inni jiran barbaannee baafna. Ramzii hoggaa duraa hin baasuun jee obboleessi kiyya. Azzabuu keetiifillee sitti hin gammade. Caalaa harkaa baasuu keetiifillee hedduu takkaan sii gammade. Ati caalaa isa harkaa baasuuf. Obboleessa kiyya akka ati qixaattu wallaahi niin fadha niin gammadee ati isa qixaattuudha. Waan tana taateefu ati hijaa ajaa'ibaatiin si qaba ni beekta. Farada nattis kijibdee akka hattuutitti na dhokachuu turte. Amma immoo san hunda maaliifiin bira kute? Waan ati caalaa obboleessa kiyya waraabeessa harkaa caalaa fuute. Waraabeessa obboleessa kiyya kan akka waraabeessaati caalaa huccuu irra ciree nyaachuu jiru caalaa irra waraabeessa harkaa fuutee ilmoo isaa san bira deebifte harki caphee miilli capheewu caalaa manatti naa deebifte galatoomi. Amma immoo ammaas tanii siidhaamu akkuma caalaa dadaa yaaddee caalaa harkaa baaftee ilmaan isaati deebiftetti hafarsaas gadhiisi. Hafarsaa ana ta qixaaxuu qabdu, ana ta qixaaxa gayaa isaa kan nuufii qabdu. Hafarsaa nagayaan gadhiisi. Gad hin dhiisu jettaa? Viidiyoon tun teeteetis. Ammoo guduraa hin baasuu jee jala mureetiin jira ilaa hangaatiin azzabdee haareetti akka ilmoo xixiqqoo itti ol kaatee gana tamaam jettee waan namni ja'uun malee waan biraa hin dhageenyetti wallaahi akka ta'e azzabduun fadha obboleessi kiyya baalagee ittiin aakiraa tan baalagummaan sammuu keessa guuttee deemu jiru.